Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Ashama akka mooltan sagantaan BBC Afaan Oromoo eegalee waraanni Eertiraa Tigraay ba'uusaa ragaan hin jiru jedhe UN beelli sammaatu dubbate. Maatiin Hacaaluu adeemsa amma jiruun haqan argannu jechuun yeroo jalqabaaf ifatti dubbatan. Adeemsa kanaan dhugaansaa hin baa jedhee hin yaadu, dhugaansaa immoo intala biraa qabnu gadhiisaniiru. Manni murtii maal jedha? Hojii abbaa seeraa hojii dhaddachaa keessa gallee amantaa akka dhabamu wanni goones hin jiru. Gabaasa addaa qabnaa guyyaa gootota Oromoo sababeeffachuun waa'ee obbo Baaroo Tumsaa. Osoo Baaroon jiraachuu baate adda bilisummaa Oromoo bu'uuressuun hin danda'amu ture. Qooda murteessaadha qaba ture. Keeniyaatti barattoonni Booranaa qormaata kutaa 8ffaa qabxii olaanaa fiduu kirkira lafa haramayaa fi kaanis jiru ammayyuu taana isiniif dhiyeessa. Dhaabbanni biyyoota gamtoomanii UN Tigraay keessa ammallee waraanni Eertiraa ba'uusaaf ragaan hin jiru jedhe. Qondaalli olaanaa deeggarsa namoomaa dhaabbatichaa Maark Lookoo kana kan dubbatan guyyaa kaleessaa manni maree nageenyaa UN dhimma Tigraay irratti waamicha US'n yeroo balbala cufatee mari'atetti. Qondaalli UN kun beelli hammaatullee dubbatan. UN'tti ambaasaddarri Ameerikaa Liindaa Toomaas Giriinfiild wanti Tigraay keessa deemaa jiru xiyyeeffannoo keenya barbaada jechuunis dubbataniiru. Dhiheenya haramayaa naannoo ejersa gooroo jedhamutti kirkirri lafaa reektar iskeelii 3 mudateera. Kirkirri lafaa xiqqaa jedhamu kun kamisa galgala magaalota akka Haramayaa, Harar, Direedhaa akkasumas naannoo sanatti dhaga'amuusaa jiraattonni BBC'tti himaniiru. Barataan Yuunivarsiitii Haramayaa maqaan isaa akka hin eeramne gaafate tokko yeroo kirkirri kun mudate haala ture akkasiin ibsa. Akka jigu tokko socho'ee bakka akka jigu fakkaannaan barattoonni bakka gubbaa irraa caanii bu'anii ammoo namoonni hedduu as fulfuluriin irra jiru qophaa'anii turanii garuu akkuma waliigalatti gibbii keessaa fi alattis ture kan akkas ta'e jechuudha. Yuunivarsiitii Finfinneetti daayirektarii ji'oolojii, astiroonoomii fi qorannoo hawaa akkasumas qorataa kirkira lafaa kan ta'an Piroofeesar Attaalay Ayyele kirkirri lafaa reektar iskeelii yookiin safartuu kirkira lafaan 3 ta'u kaleessa galgala gara naannoo sa'aatii 2 fi daqiiqaa 38tti mudachuu mirkaneessaniiru. Naannicha fiixee sulula qinxaamaa gatii ta'eef kirkirri lafaa waanuma eegamudha. Haa ta'u malee yeroo kanatti mudatu jedhanii tilmaamuun hin danda'amu. Inni ammaa garuu xiqqoo gatii ta'eef namoota gamoorra jirantu itti dhagahamuu danda'a. Garuu sekoondii tokko caalan turu. Ammoo oduuwwan gaggabaabsisnitti namni siyaasaa obbo Waldatu Ayyaalew marsaa 3ffaatiif wallaansa fayyaatiif akka biyya alaa hin baane dhorkamuu himan. Paaspoortiin isaanii harkaa fudhatamullee BBC'tti dubbatan. Dhimma kanarratti mootummaa waan jedhan qabu. Micireen sanyii qamalee laaboraatoorii keessatti hojjetametti seelii dhala namaa makuun qorachuun qeeqa kaase. Qorannoo kana kan gaggeessan saayintistoota Ameerikaa fi Chaayinaati. Oduu biraattan ja'a qormaanni biyyaalessaa Keeniyaa kutaa 8ffaa kan sababa weerara koronaa vaayirasiitiif ji'oota hedduun tursiisanii bitootessa kenname qabxiin beekameera. Ministeerri barnootaa Keeniyaa barattoonni miiliyoona 1,180,080 siqan kan qormaata kanatti hirmaate keessaa 3 qabxii olaanaa fidan dubartoota. Qabxiin olaanaa 500 keessaa galmaa'ee 433. Gama kaaniin ijoolleen horsiisee bulaa naannoo Marsabeet guddoo dabarte namni hedduu barattootaa fi barsiisotni beekamtii argatanii gammachuurra jiruun jetti Aslii Galgaloo. Weeraree kooronaavaayirasii barnoota addaan kutee barattoota gabaabaa keessatti qormaata ta'etti. Haa ta'u malee qabxii dansaa ijoolleen isaanii galmeessaniif jiraattonni naannoo Marsabeetii gammachuu guddaa qaban. Keessumaa manni barnootaa Dhaddachila Koolee jedhamu kabaadiyyaa naannoo Marsabeetii bulchiinsa Mooyyalee aanaa Boorii jiru barattoota isaanii cuftii dabarti. Barattooti fiixee fi maatiin isaanii gammachuu qaban akkanaan ibsan. Akkuma irraa gammachiisatti akka kee akkas dabartoonni akkuma kan na gammachiisee kunuun kasee ta'eyyuu. Guddoo gammannee jaalalli najjilii gammachuu namni buusoleen hin jirre. Milkaa'inni barattoota teessanii akkam isaan dhageessisee jedhee itaanaa hoogganaa man barumsichaa barsiisa Shamadiida gaafadhe. Gammachuu guddoo qabu. Sababii milkaa'in keessanii kun maal ittanii yaaddan? Dhaqana
fiixee sababii milkaa'in kennaa namii nu dur deemayyoo hoogganaan kennayyoo qajeela. Barataan qabxii olaanaa mana barumsichaa galmeessuun 403 argate Daawud Alnuur oduu beekamtii qabxii isaa kagaaltisuu jiru neetwoorkii waan hin jirreef ture dhaga'ee jedhe. Daawud akkuma ijoollee horsiisee bulaa gammoojjii kee jiraatu yoo manni barumsa cufame horiitisuuf ollarra fagaata. Eegi mootummaa mana barumsa cufee intarneetiidhaan akka baratan murteessee ijoolleen akka Daawud ka bakki ifaan yookiin ibseen hin jirre jiraatan barachuu hin dandeenye. Haa ta'u malee Daawud baratoota 8,000 ka Keenya keessa qabxii 400 ol argattee kee jira. Baratooti as baratan fagoorra waan dhufaniif guyyaatti kiiloomeetira 8 miilan deeman. Taaleen barsiisotiilleen rakkoo adda addaa qabdi. Bakka biraatti waan dhuftuuf mankiraa argachuu dadhabdee kutaa mana barumsaa kee rafuu himan. Baratooti Daawudii ta'anuun qabxii dansa galmeessite dubartoota. Abbaan baratuu Hawoo Alii Abba Alii Guyyoo dubartiin isaa milkaa'uuf hedduu gammadee jedha. Haa ta'u malee dubartooti gahee guddaa hawaasa keessa qabaachuu dhabuun is yaaddessuu hima. Dubartii eeguu fi ishee sila bakka dhaqqabde. Ammoo garuu gara kijibaa Baratoonni kun mana barumsaa sadarkaa lammaffaaf manneen barumsaa biyyoolessaa bebeekamoo akka yaaman abdii guddaan eegachaa jiran. Akka lakkoofsa Awurooppaa eebila bultii 15 waggaan guyyaa aangootota Oromoo jedhamuun kabajama. Guyyaan kun bara 1980 qondaaltonni olaanoo ABO qabsoof osoo soso'anii Somaalee bakka Shinniiga jedhamutti ajjeefaman yaadachuu fi hundeeffama adda bilisummaa Oromoo keessatti shoora guddaa qabu dhaaba kana jabeessuuf iccitii fi ifatti hojjetaa turan kan jedhaman keessaa tokko obbo Baaroo Tumsaadha. Sagantaawwan jalqabaa dhaabni kun itti utubame obbo Leencoo Lataa fi Dr. Diimaan Oggoliin katabaniiru. Obbo Baaroon gama lixa Oromiyaatti bara 1938 dhalatanii bara 1978tti Harargee keessatti boqotan. Hiriyaa dhiyoo nama kanaa kan ta'an obbo Leencoo Lataa shoora isaan hundeeffama ABO keessa qaban Galaanaa Balaa dubbiseera. Nuti ganama seennee yookaan biiroo koo dhufaa yookaan anatu biiroo isaa dhaqaa waanuma qabsoo Oromoo kana haasofna. Namis dhufa achitti nama baay'ee beeka inni. Namis dhufaa mari'annaa waraqaa ittiin namoota dammaqsinu barreessinaa akkasittitu hojii iccitiidhaan adda bilisummaa Oromoo ijaaruu jalqabnee osoo Baaroon jiraachuu baate adda bilisummaa Oromoo bu'uuressuun hin danda'amu ture. Qooda murteessaadha qaba ture. Dandeettii addaa namoota bakka adda addaati ilaalcha adda addaati walitti fiduu qaba ture jedhama. Waa'ee isaa waan muraasa nutti himtu sanatu sababa ta'e jettanii yoo yaaddu hundeeffama dhaaba kanaatiifis akkasuma immoo waldaadhuma maccaaftuu lamaa sanillee dhoksaadhaan gaggeessuu san keessatti. Nama obsa qabu nama kamuu hin tuffanne namni kun wama tokko fayyada wama tokkoof bu'aa buusa jedheetu ilaala malee waan hamtuu namaa irratti hin xiyyeeffatu. Namoota hedduudhaan wal beeka amantii garaagaraa warra qaban godinaa garaagaraatti ka dhalatan ka ilma hiyyeessaa irraa qabee hamma namoota aangoo qabaniitti. Kana hundaa keessaa waanuma Oromoof hin ta'a jedhu barbaada. Keessattuu wanti inni gajjabeessee itti amanu dhaabni bilisummaa Oromootiif hojjetu saboo ilmaan Oromoo godinaa hunda amantii hunda keessaa dhufan irraa bu'uureffamuu qaba ka jedhu qabatu. Kufaatii sirna Haile Sillaaseedhaan booddee dhaaba san keessaa isin waliinis aangoo wayii qabaachaa turtanii? An waan qabaanne inni garuu akka marmarii komishan jedhee dargiin ijaare sanatti dura miseensa ta'e. Sana booddee immoo hizbi dirijjit jedhamee waan uumame sana isattis miseensa ta'e hojjete. Kana hunda ifatti kana hojjechaa iccitiidhaan immoo adda bilisummaa Oromoo gadhaabuu irratti hojjetaa turre jechuudha. Maatiin Hacaaluu Hundeessaa adeemsa qorannoo fi murtii ajjechaa Hacaaluun wal qabatee mana murtiirraa haqa arganna jennee yaadnu jechuun dubbatan. Erga ajjechaan isaa waggaa darbee raawwatee as dhimma qaasaa irratti yoo ifatti komii dubbatan
kun yeroo jalqabaa fi ajjechaa Hacaaluu wal qabatee shakkamtoonni 4 to'atamanii dhimma isaanii manni murtii ilaalaa ture. Obboleessi eegoo Hacaaluu Siisaa Hundeessaa BBCtti akka himetti maatiin ajjechaan Hacaaluu qaama walabateen akka qoratamu barbaadu. Beekaa Toomaatu dubbise. Egaa erga gaafa inni wareegameeti kaasee waa dubbachuudhaaf maatiin of qusatee ture. Qabatni keenya inni guddaan callisuu keenyaaf qaamni kamuu ajjechaa isaatiin wal qabatee daldala siyaasaatiif akka itti fayyadamuu hin dandeenyeef callisnee jirra. Jalqabumarraa garuu qabiyyeen nuti qabnuu fi ilaalchi nuti qabnu dhimmi isaa qaama sadaffaa qaama qulqulluu ta'e qaama sadaffaa qaama dhimma kana keessaa quba harka hin qabaanne akka nuuf laallamu fedhii akkasiidha qabna. Dhimma kana qaamni sadaffaa qaamni walaba ta'e akka ilaalu maatiin hin barbaada. Kanaan jette kana qaamni mootummaa itti dhiyeessitan jira, qaamni mootummaa itti himtan jira. Abokaatoo mataa keenyaa dhaabbanneetu maadha jedhee of waamu. Haasofnu keessa wantoota tokko kakaasteetta garuu yaadni maatii haqi Hacaaluu akka kanaan argama kanatu ta'uu qaba jedhee wanti maatiin yaadu maali? Wanna nu nama amansiisu miti. Wanni deemaa jiru mana murtii keessatti. Mana murtiitti koo gallee otoo maatiin galee dhaddacha hordofuudhaaf eegaa jiru teessoon guuteera teessoon hin jiru jedhanii maatii adda qoodanii nama barbaadan galchanii nama barbaadan alatti hambisuudhaaf yaallamuun irra hin jira. Wanni akkasiillee nu qunnamaa ture. Si galee yaadni maatii walumaa galatti adeemsa kanaan dhugaansaa hin ba'a jedhee hin yaadu. Dhugaansaa immoo intala bira qabnu gadhiisaniiru. Ji'a 9 guutuu kan dhama'amaa ture ishii bilisa baasuudhaaf. Kanaaf mana murtii ishii bilisaan gadhiiserraa jastiisiin nuti eegnu hin jiru. Manni murtii dhimma Hacaaluu ilaalaa jiru walaba miti jechuun miseensa maatii isaa keessaa tokko BBCtti himeera. Manni murtii dhimma Hacaaluu hordofu immoo mana murtii olaanaa federaalaati. Pirezidantiin mana murtichaa obbo Biraana Masqal Waggaarii manni murtii walaba miti isa jedhuun fudhatan qaamni nutti komii dhiyeessees hin jiru jedhu. Walabummaan isaa ifaaf isatti kan ta'amedha. Amma danda'ametti nuti kan hojjennu walabummaa mana murtii mirkaneessinee hojiirra oolchuudhaa fi keezii kanarratti ilaalchisee nuti intarfiiraansii yookiin hojii abbaa seeraa hojii dhaddachaa keessa gallee amantaa akka dhabamu wanni goones hin jiru. Wannoota akkasitti deemaniifis obsan qabnu. Obbo Biraana Masqal qoranaa akkasumas simannaarra dubbiin baduu mala jechuun yaada isaanii ibsu. Gaaffii qaamni sadaffaa walaba ta'etti dhimmi Hacaaluu haa ilaalamu jechuun maatiin gaafataniif deebiin mana murtii olaanaa federaalaa maali? Manni murtii laman jiru gaa manni murtii nuti beeknu hunduu kan amanuu fudhachuu qabu mana murtii seera mootummaatiin hundaa'ee jirudha. Gama kaaniin obboleessi Hacaaluu Siisaay maatiin waan beekan hin gaafatamne jechuun himeera. Dhimma Hacaaluu mana murtiitti dhiyeessuun himata kan bane abbaa alangee federaalaati. Dubbii himaa abbaa alangee kan ta'an obbo Awwal Sultaan garuu maatii waliin hariiroon cimaa ta'uu dubbatu. Dhimma himatamtuu arfaffaa Laamroot Kamaal ilaalchisee waan kana dura abbaan alangee waa'ee ishee dubbatanii fi manni murtii bilisaan gadhiifamuu ishee irratti gaaffii maatiin kaasan irratti deebii obbo Awwal gaafanneerra. ሶስቱም ተከላከሉ መባላቸው የሚያሳየው ምርመራውን ስናከናውን ጠንካራ የምርመራ ስራ እንዳከናወነ ወይም himatamtoonni sadan ofirraa ittisuu jedhamuun isaanii poolisii fi abbaa alangee adeemsa qorannoo cimaa gaggeessuu isaanii kan agarsiisudha. Laamroot ilaalchisee yeroo sanatti yakka raawwatameen shakkamtu taatus akkaataa yakkichi raawwatame kan beektu yoo ta'e kanas sirnaan kan ibsitu yoo ta'e ishee ragaa godhachuudhaan warra kaan himachuudhaaf yaadameeti. Abbaan alangaa yeroos ibsa kan kennan garuu sun otoo hin ta'in hafee ragaaleen argaman yakkicha waliin hidhataa akka qabdu waan mul'isaniif ishees himatamtuu goonee himata irratti bannee gara mana murtii geessuudhaaf dirqamneerra. Haa ta'u malee manni murtii bilisaan gadhiiseera. Nutis ragaa irratti dhiyaateerraa ka'uudhaan bilisa jedhamuun isaa sirrii mitii yaada jedhuun oliyyannoo mana murtii waliigalaaf galchinee jirra. Oliyyannoo gaafachuuf qofa otoo hin taane manni murtii bilisa waan jedheef mana hidhaatii gadhiifamuu qabdi turte. Garuu ajajni mana murtii kun akka ugguramu goonee bu'uura oliyyannoo gaafanneen beellamni qabamee guyyaa beellamaa eegaa jirra. Yaada gama himatamtuu Laamroot Kamaal jiru gabaasa kanatti dabaluuf yaaliin goonee milkoofne gaaffiif deebii kana guyyaa boruu fuula feesbuukii keenya irraa argattu. Sagantaan keenya xumuramee ammayyuu taanaan ture halkan gaarii.